Moggaasa maqaa fi duudhaa Oromoo. Oromoon jiruu fi jireenya isaa keessatti aadaa, duudhaa fi hooda ittiin waa raawwatu qaba. Aadaa Oromoo tana keessaa takka akkaataa moggaasa maqaati. Lafa Oromoo keessatti moggaasni maqaa daa'immanii bifa sadiin moggaama. Tokkoffaan moggaasa maatii, lammaffaan moggaasa hammachiisaa, sadaffaan moggaasa gosaati. Akka hooda Oromootti moggaasni maqaa daa'immanii karoorfamee yookaan dursanii itti yaadanii osoo hin taane haala yeroo sanii bu'uura godhachuun ta'a. Fakkeenyaaf, daa'imni qorraa keessa yookaan yeroo ilmaa dhalatanii eelama yookaan elmituu ja'aniin, yookaan daa'ima bariisaa dhalataniin bariisa yookaan bariitu jechuun hoggaa moggaasa. Daa'imni waaree keessa dhalate waaree yookaan waariitu jechuun moggaasuu ni danda'an. Moggaasa maqaa Oromoo keessatti maqaaleen Oromoo wajjin seenaa bara kumaatamaa kan qabu maqaa moggaasa gosaati. Moggaasni maqaa gosaa kun jiraa gosaa saniitiin kan moggaafamu hoggaa ta'u, irra hedduun sirna qaalluutiin gaggeeffama. Maqaan gosaa kun akkuma beekamu amantaa waaqeffannaa wajjin walitti hidhata qaba. Maqaa gosaa yookaan maayyii irratti jecha isa jedhu qaba. Fakkeenyaaf, Abdiisaa, Qananiisaa, Hawwisaa, Gaaddisaa fi kan kana fakkaatan. Maqaaleen kun Oromoo biratti hedduu beekamoodha. Jechi isa jedhu maqaa waaqaa bakka bu'a. Fakkeenyaaf, Oromoo yeroo waan tokko jettu isaaf beeka jedhu. Waaqa beeka jechuuf. Moggaasni maqaa akkanaa kun addunyaa irratti warreen amantaa adda addaa hordofu birattis ni mul'ata. Fakkeenyaaf, moggaasa maqaa warra Yihudootaa yookaan warra Israa'el yoo ilaalle yookaan kan warra Arabootaa yoo fudhanne, moggaasa maqaa gosaa Oromoo wajjin hanga tokko wal fakkaatan. Fakkeenyaaf, warra Israa'el biratti El jechuun Rabbi yookaan Waaqa jechuudha. Jechi El jedhu kun yeroo maqaa wajjin dhufe Gabraa'il, Mikaa'el, Suraafil ta'e as ba'a. Gara biraatiin moggaasa maqaa afaan Arabaa kan amantaa Islaamaa wajjin wal qabatu akka fakkeenyaatti yoo fudhanne, Abdallah, Rahamallaa, Qadarallaa, Amaanallaa fi kan kana fakkaatan maqaa dha'uu dandeenya. Moggaasa maqaa gosa keessattis jechaan wal haa dhabuu malee hiikkaan wal fakkaata. Abdisa jechuun abdii waaqaa, abdii rabbii jechuudha. Tolosaa jechuun tolisaa yookaan tola isaa yookaan tola waaqaa, tola rabbii jechuudha.